qophii bashannanaa addaa magaalaa shaashamanneetti isiniif qopheessuudhaaf mee weellistoota imalarra jiran keessaa Taajuddiin Ahmad na cinaatti argama. Egaa baga barhaaraan isin gahee baga geenye imalli keenya gara magaalaa shaashamanneetti dhaabbata promooshinii Abdii Luucee wajjin achitti immoo roobee roobeetu macaamaa yaadama maaloo kaawwan hin magarre maali boohee booheetu mandiisaa yaadama maaloo kaawwan hin agarre maali. Shirir shirir jadi burtukane